سافر بسكين ياكل جشتن نجاك السنين نجاك تربي هنجاك كل أسرين اللي بك جشتن نجاك السنين يا واي تسرين جدا إيجا لو سافر بسكين يا كنت بأسمع جرتي يا بتشوف بطلة مجرتي نا أنا أعملها قبل ما نيجي سجرا نمدتشي قرشة كده في البيت ميرا إيجا أنجه نقول أمي إسوان كهنجر كنتي أمي كوانا جرا مال جافة تونا جتن لي سببين سبرتي أفهم قلتي ربطشو أدب دم مال فكتي يجور ناقلا هنجروانا أكسونم تلي مي وري سني رتلا لا أنا ينت فكرت دورندا وكين بس نومي لك قاعد يصير ونقولتي جرتا أمارا كون هنجرونا مش كل ربك كيسان كابو أمارا كون كيس هنجرو ست فكرتي مين أجلس وننا ندوم غريت أكن أرجع يقول تأمين تيجي واكي وان تنشي سرعة سي مالا كتير لا قلا هنجرونا قالوا إسحاق أفهم قلتي لو ديمي شنو ديبستو ولا ما داونا داون سافي ودرس كينيا ولا ما تكينيا أنقر بسكين نورمانا منوش سلام متشارة من الجلو إيتن ناقومان بك إني جلوت سلا وارد بچون دان ديني ترى سلا وان تكون دبت أولاً جد أفهم لنا أبتا جمرت مو ولتن ناقو مو مال لانجد أنا قالوا ولتن ناقو بربادة متي نمشكون نمجاب ada miti ما نشوفه jechuun nama jabaadha afaan guutii akkam barbaade taasee loolee bakka maal jechuu hin barbaadu maaliif ani beekuni situ beekaa gara keetiin dhufee gara kamin akka dhufee immoo akkan argaa jirutti sababbii wajjaatiin yookiin immoo sababbii kiyyaan kan ka'eedhaan ta'e namichi kana kan fidde jechuun akka si qarqaru akka si cinaa dhaabbatuuf garuu kan argaa jiru waan si cinaa dhaabbachaa jiru natti fakkaachaa jiru sodaachisa jira si jammar akkan argaa jirutti jechuudha kanaafuu maal si sodaachisaa jira maal afaan guuttee ittiin dubbanne maal isatti dubbachuu dadhabde maal lolleenis hin jechaa jiran yaa mucoo ani wanti na sodaachisuutu hin jiru akka tokkotti immoo namicha kanaa wajjin bitee ari'achuudhaaf kan dandeetti nan qaba garuu too ta'uu namichi kun Kisi sinachi takastan kana Rabbi wajjin kan hirreenaa ta'e isa dubbicha. Ganzabni ofii ka'ee waati taaraqee waa tokko godhuun jiru. Garuu ganzaba malees immoo namni hin jiru. Nama sargachuu hin dandeessu. Ganzabaan immoo abbaa feetiin argatta waqtiidha. Waan kana ta'eef namichi kun kaffaam lammaa gisee namni tokko nagoonni hin jirre sana isatu nagoonni ta'e badus tolus sagalee kan naasa. Waan kana ta'eef Ani amma kiyyatti maallaqa isaatti kennuu noo filan danda'a. Akka ofuudhaaf hin taane kanatu jira. Haadhas taanaan immoo yoo ka'ee hoofee mucayyoon kun dhukkubsatti argaa jirta. Bakka tokko yoo dhaqee isin lamaan walitti gadee deemee ati dandeessa qorraashii illee hin qabdu. Kan biraa hafuuti. Rakkoon tokko amma mucayyoon kun fayyitee gadheef gaarii ishee adda baaftee beektutti Isa jechuun hin danda'u. Isheen namichi kun amma maatti fayyadaan jiru. Tokkoffaa mucoodhaafis qoricha fidaa hin jiru. Qoricha intaan fidaa jiraan sirriitti yaadamee maal ta'aa jira. Kun qorichi ni fidammoo mucayyoo reddasii dhannaa fayyaa qabdi. Garuu dubbachuu malee dhabde malee. Qaamni ishee jajjabina dubbachuu qabdi kaa. Birrii meeqa sirraa fudhachaa jira. Birrii immoo ni bari'a. Qoricha si fidaa mucoodhaafani namicha tokko argadhe asiin bahee sheeka argadhe. Garuu sheeka fides na agarree sheekan dhufuu jedhee si jammar sheen hin dhufu jedhee deeshin dhufne sheen hin dhufu sheen wajjin deemna jennaan dubartiin hin taa'e seentu jedhee eesha akkamiin godhare yoo nama jedheetumaa immoo waa tokko ta'u hin goone akkanumaan immoo taa'e mucayyoon kun akkumatti jirtu kana kun ammana lubuutti nun agarsiisa. Indoominni waan hin taane fidee birrii xiqqaashuudhaan waan hin taane fidee mucoon akkumaas duudee waan tokko dubbatachuu hin dandeenye si godheeti sirraa birrii akkanatti sirraa fuudha. Garuu birriin maallaqa guddaadha na fideedha waan ammoo hodaa fide. Gizee takka waan ta'e abbaa sirraa godhe hin jiru. Maali qorichi akkanaa si jammar? Too namicha naa agarsiisee nu dhaqeen fide. Akkoo kanaafuu wakiin takkattalitii isa duuba takkattalitii deema bakka inni deemaa jiru kana.
sila sila beda gzia sin be achin ba inen be kamu su jambaru ya ta uta kasmasti wan mate goriti jalade wakini mu wajin dem nageriti gittam geri jala rabat baka kanu mal dawatan eshi adin indem je nama bra fidat uti miat nama bra fidde nama bra sana wajin demi qorcha kana fidi jedin isar mundu amale isar mu ko se ko kana rat beture kafanum bektu anu man mo wajin dem nan dubartin dem fintatu jede ana kuma satu wallahi ko si ati dubarti da ani mo islam beku bitre nama bra me iruma bra fiditi echu so wajina de werin isma duwe bade ishi sinjet मालफू नगरी तो कुली के साका भाई तके में कोफा मिथि काम मिचो आसी दूचे आकर्षण असमति कुबसते खाना वन कुबसते खाना फिडी खेतानी कोरचे फिडी तान खाना ब्रिस राफले सबब भी खाना मलचुं कबा जे चाहिए ना मुझको नहीं समझ अक्कल मत ना गुला तुम बारे ने आज मैं करवाती अरे सिद्ध में यार मालूम ना मुझको मना खाना वो कब मैं तो कोरचे शिफिटे fi nama jibim timen as jibro mal na gode anu me akarati wan balle situ ku akarati yechula ani wa sijamar kale na moyenga da mana kana duhem tire ergachi kana ran kana fi video ramale na mishakar himbe garu akuma dufen akan mat fula tawna narku sirra fayeda wudaf male si fayeda anjurus jechara bak sir sanamnu kam yeto no kam dras video okuma fayedu fedu male ana fayedu kam fedu mutlan namni birri wan kana durani sirra fayeda mu camera da fide itoonatti kolfuu itoo haala gaarii na agarsiisu itoo zilmitanya fakkaatu miti gaafa gurbichi taalee ammoon ayyaana bultii lama isee bayetti wal gidibatanii mala dhaatanii kaameraanis namichi kaameraa sinafne wal qabatanii badani kuni maal jechuudha alagaan alagaa gara kamiinuu nama kottaa jettee yaadi kanam kan beekama inni kuni finus kanaafu mataa kiyyataani ani kun masitti dhufe meelzi me jedhimo kan waanu mataatti siyya sitti faradhe agarte olu akam nagaa galata rabbi nagaa kesan qortuma fide dhufe lalla nagaa kan nagaa maala boona kan babbareedan kate maal teetanii waan naguma achi daashii keessa infakati kuch bay wadat no mache la maal se jolee dhuma milkaa'ee maal ni milkaa'ee olla wanta argatte aduu keessa deemee kuch bay ma aynu mayt no alas tallash aduu keessa deemee mataa xiqqoo haala ko mataa sun mataa itti dho'isu siyan qatte si dabalaayu yaadannoo naa goote yaadannoo bara naa goote hoba takka waan dho'itu itti fakkaatu akka yeroo sanii xiqqoo aaree hojjee lolee malee booda akka ati garaan na dhahin beekee jira akka na dho'itu malee akka garaan na dhahin beekee jira beekee jira hojii keessi dhoofsise wayaana taate bootaan deemee bare zaama jira zaama faanuma tana baachise yaaki maqaa irratti qabu maal taate maan dhabate zokumaan kun magaaluma guutuu keessa dhiisi kan jedhu bakka dhaqalee milkaa'ee waa hundaa milkaa'ee garuu wanni kana hunda na tursiise zaama jira zaama kan maali namni akkatti itti yaa'an nuti bitaa mirgaa bahaadhii akkatti itti yaa'an namtichi nama jaba taa'e gatiin illa laka hai ganti dubbaari ni taa'eeti kuni kama deemee fi kalbanatti nyaata malee kuni ka dibattu jechuun dibachuu hoggaa si jedhu rifeensa mataarraa ka'ee hamma lukaatti akka quba lukaatti dhiqachuu ni qabdi dibachuu yoo jedhan bara akka baaziliin akka kireemaa osoo hin taane ni dhiqattiin na dhiqa maal ati dhiqa maal wartee kamitti dhiirri dhiqa maal rakkoo qaba kun dawaadha dawaa maal hai maal rakkoo qaba shireen kun sinniisuu hidhi kun ammoo na dhagee magaalatti kuni inni qabdiini kunuuti mucaa sitti kaate qaba takamata kaate amma sama kanatti dhiirri nay gudwen kosma yaa Joolii si kaate gadi baay'ee sila maal madaleesti maal qaba takamachaachi gidaake bitti situ Sigala amma na dubbii hundu nu jaa. Kuni kan ikatanii ni rifeensa mataa ragaa kottee dhufaatti. Kunis ammoo kadheen gaddaa sanirra kuni kadheen gaddaa sanirra wayi. kamtu kan dhiqatamii kamtu kan Kun magariisni kun as keessa kun magariisni. maali bani nuti agarsiisa waan kana
Kan mucaa rabbi jala kaa'e. Kana baaldi naqee malaakaa tokko cinaa itti naqee baaldi bishaanii si dhagatee miti. Akkasitti rifeensa mataa kanarraa akka kottee lukaatti waliin geettee riidee dhiqatti. Kun guyyaa torba kun. Guyyaa torba. Barti qophata bargooti. Guyyaa torba dhiqatti inni guyyaa torba ammoo ni ulatte ammas. Ka ulatan kan xiqqeessitee akka dhiingata kun kan saniroo yaabu saniroo yee. Saniroo yaa mallee itti kentillee ka dhiqqaadha. Malleedhis kaatina kente baay'ee dinqashaadha. Langeenne kan langeenne. Maal dura lama sitti kenne? Langeenne isheetichi waan beeku dura lama jechuun baay'ee. Amma danaa kenne jettee miti suutuu jedhee akkamiin? Daballi naa kenne maaliif sheeka bira itti dhaqan doktooraaf sheeka bira itti dhaqan bakka itti ilmaamatti san bira xiqqoo daballi jira beekamaadha bara. Kanaafuu ati ahammi amma mallaqaaf yaadee mucammaatu mucayyoo akkatti maraatee tun isin maan hoonuu fayyiti isin maan nagaa taana maal barbaaddanii? Nageenya kana olii maatti. Meeqan si dabalashan? Adi dhibbamutaa ka dabaltaa. $300 no? Ayaa galu waa'ee. Dhibba lama kennee fi dhibba takka immoo guyyaa biraa siif deedhee biraa deemee adi namoonni amansicha mataa qara qoqqabu. Akkana fakkaattee jechuudha. Bilbila bilbilti namicha kana nu biratti asuusis. Bilbila? Sheetish bilbila hin qabu. Akkuma namni bilbila Sheen qabu, sheen yeroo uummata hin qabu, sheen kanaaf hin qabu. Maaliif namni ittiin haja bilbilee isoo dubbatu namni kallatti qaamumaan bira dhaqee wajji haasa'ee rakkoo jirtuutta takka takkatti meefi akkasitti kalaasi dawaa sii kenname. Ijoollee taphatti bilbiltee maa janaa jennuu taate. Maafi jala janaa maaliif na asuuf taate waan taanaan dalar kana fin jedhama. Sheen bilbilee sheen hin qabu. Ani telefoon biratti dhaqee waa'ee telefoon. Ani qorichummaa akkamitti akka fayyadamu qabdu. Naa himee jira. Naa himee jira. Akka itti fayyadamu maal duuba telefoonatti maa takkitti maa telefoona fiiti. Nu biratti akka bilbiltee fi birrii meeqaan akka bitame beekuu barbaanna lammataa immoo qoricha kana sirriitti beekuu barbaanna sin jechaadha. Bakka kan waa biraa miti qorichummaa ta'uusaa lammataa immoo birrii meeqaan akka dhufe beekuu barbaanna kanu. Maashiitii ani birrii dooraala tokko siin dabalu dooraanni lamaan geessitee kana bisu baannaan haafu malee barbaadu deebisiif du'a. Mucayyoo mataa dhageessi jedhaa dhagaatti. Mucayyoo mataa dhageenyaan ati wanni nu guddaa hundi kasaara mataa. Daaraan bishaan bu'ee godhe daaraa bishaan bu'e. Naan jeeru waan isin haasuutu beelaa qabni. Sheeni namatti hin dabalu namarraa hin qannasu. Dawaanu akkasumas hin dalagu bara. Dawummaa kunoo hin dalagu akkasumas mallaqa hoon kennin waan isi gaafas taa'ee haala bootu jillee yaa'u. Mucayyoo itti ni rifatin daa'im. Ish Kanoo jettiin babaasin. Gootu waan fedhe cabse fassiri. Kanuma babaabicha ni jedhaan cabsine. Shaalaa hojjetu wayiiti. Kana lamaan fudhattee nama nagatti baatii nan beeka. Maal fudhatte? Dawaa kana guyyaa torbaaf itti fayyadamtee naan nagatti mucayyoon tunoo akka isii ka duritti hin deemine na laaftame. Na agartaa yoo ati manaan kun inumaan xiqqaateen jedhee arguteetti yoo namti shaan inumaa ziyaadaa mukaafaan kennin. Gammachuu tokko siin kennu olis taatee gadis taatee maal mansi. Gaafsan galatoonfatta amma nan galatoonfattu dhugaa. Nan beekaa ta'e maal mucaan shakkee sinetti kun maal mucaan kun shakkee jira sinetti mallaqas beekuu qabna. Maalis beekuu qabna dawaa kanalli dawaa dhalaan harkaa qabachuun inumaa waamuu hin gaadditu gaarii. Kan dibattu eenyutu dhalamti maal jechuudha. Haadha dawaa malee haadha dawaan kun godhamuu malee maaluma faallama namaa hawwasu bisa. Amma fallu gogoskina mee dagarite waa nyaanne mala. Takka dagareen. Amma in bilbiltamu hin bilbiltu. Maal bilbil? Namichatti bilbila hin qaba nan beekaani. Hinde namni bilbila malee akkamitti jiraatu si jammar. Dhuguma bilbila fidime. Hinde. Bilbila hin qabu sheetii isaa kan maal haasatan? Nama bilbila waa dubbatu miti maal nama kallatti maa bira qaamumaan bira maal isin jechaara? Waa'ee kee itti mattee rakkoo ta'e itti akkasitti dhukkubu waan isii godha. Ana mucayyoo gaafa duraatu himeefii jira. Immoo kolfitii kolfumatti gadhiisee akka feete gootee of gadhiiftii. Ni faffacaatii. Anas jibbitii. Laal. Na jibbitii jennaani nama dhiiratti naan jedhe namni waa ta'u. Dhagaye waan naan jedhe. Na jibbitii jedhe namni ta'u. Argama kee jibbitii jennaan. Kun nama beeknaa dhagaatti. Kabali. Mataan dura. Na jibbitii an jennaanin
namni waa itti godhe nama dhiiratiin aan jedha. Nama dhiiratiin alaamti dhiiratti godhe naan jedha. Akkam. Ishii tan namni waa godhe dhiiraa naan jedha. Maal haataatudha? Maal akkasiin kaashuu jettu ba? Akkasiin shaloo jettu shaloo. Takama janji maal. Dhiisi kaati mucayyuma kana dhiisi ijoollumatti hin dubbatinati. Maa akka takka godaatti dhaabbattu maal. Taphatashi. Mucayyoo dhiisi. Abaatu maa akka fedhe ataatu dhiisi daa'ima maaloo daa'imatti dubbati. Dawaa kana jala buttee viidiyoon maraattu na. Maraattu jedhanii Maaltu maal jedhaa? Maqaa isheetiin waan minyooti maqaa ishee. Maraattu jedhanii. Arafe kanas. Takama janji kanas. Sama maal mutu. Takama janji. Sekat isi je. Sila mana bubiti malu dawa makan apa bubiti dawa makan itu dawa makan itu tahu bubiti. Daima amalan kaban. Ijoollee amalaan qabdu malee dhiirri ijoollee. Maal ganti sih makan tartee maal isi walul deema. Isi minyak walul teh. Minyak walul. Maa akkatti funyaan akkana gootee teessu funyaan asiin jettee akkatti bobbasitee funyaan. Maal? Maal iddoo? Gaddu. Maal taate? Namni kun osoo jiraan yoomiyyuu tanaaf fayyaa qabadha. Yoomiyyuu tanaaf. Eeguun eegalte qaba. Waan nuti eegalte qaba. Maal? Maal intala too? Sijjama namichi waan dhugaa guyyaa gaaf tokko dubbatee beeku ati armee kun namichi araba irratti waan ta'e godhatee dhufe natti fakkaata. Waan ta'e jennaan inni amantaati bakka. Hindee. Akkuma natti fijaara akkuma ta'aa jira. Anu fiifuu mataan irraa bu'uuf intala too. Anjikichikii. Bakka isa naamaniin sinjichaa jira bakka kunuunsa bira taayitan sitti dubbadda. Naamaniin. Bakka fayyadu ta'e nuti. Namicha cinqilaatiin si nagaya. Maal cinqilaati maal koo qaba? Ati akkuma dubbii barbaade moo fayyii malee ati mara koo qaba maal akkuma sitti fayyadu. Fayyaa isii ta'e maal amanta. Mucayyoo tan amantee tan amantee tan mucayyoo tan amantee mucayyoo katti. Ati daa'ima irraa gadi buutamu gadi hin buutu. Maal maqaa daa'imaadha? Akkitti daa'ima ni baran. Waan isiin siin jettu fudhatteetiin kalaas wanni jettan. Maal laan jedhu? Hai. Maal laan jedhu? Ani booda maal akka soraadhu ta'e beektaa arme sheekichi kuni mucoon ta'e waan siin jette sana dhaga'iin siin jedhee siin jedha tan soraachaa jira ammaan kana. Waan loonne kunumtuu dhugaa feeti wallaahi bakka kanatti almattuu shakkuu uumaa jira. Akkamitti ilmi dhiiraa dubartii dhiqaayii abbiin Gaaddidduu gaarii miti. Reessaa miti nama jiraadha. Taa'if qoricha nu ijaan akka agarru fedhu akka nu harkaan xuqnu hin Gaaddidduuf gaarii miti. Gaaddidduuf Maalii deebiga? Fedi maallaqa koo. Fedi maallaqa. Gaaddidduuf gaarii. Maal jechuun barbaadde? Fedi maallaqa maa. Kun amma waan mucoo bitaa ammatan jijjiiram daqiiqa ma jijjiiramtati maal kana kan Jijjiiramuu qaba. daqiiqa ma jijjiiramuu Bakka kanatti akkamitti ta'a? Arme keessa akka akkatti jabaasee tarkaata barbaadu. Na dhagaa'ii samte. Hinde waqti ishee ta'uu barbaade jechuun. Hinde. Bakka dheebboo wallaahi billaahi. Hinde. mucoo bitaa irratti alfee takkitti wayyuu ta'e artu. Eeggata mazaan ta'e doonaa kun fuunni si bisinee fakkaatti bisinee toltee jettu mucoo diqqoo mataan shiw jedhee mataan zaagara akkana waa harkaa wal dhabu malee nagara biqam. Kana godhuudhaaf yoo guyyaa torbatti ni qatte wanni guyyaa torba yoo uummata kana kun qabu na bira dhaabbata mara koo qaba saa maal godhan osoo nama guddaalee taate dhugaa ishee shakkitame maal tana maal irraa godha tana caacuti maal irraa godha maaliif nama shakkita. Isheen of sin qabachiiftu akkamitti dhiqxati? Itoo dubartiin jirtu akkamitti dhiirri dhiqa? Harka kan xiqqoo akkattidha. Dawaa wanti si fudhata. Akkasiin hin hayyamne beekan. Akkasiin hin hayyamne dawatu hin hayyamsi. Taa'e gadaa ati nama yaadatti nama wali qimse ijoollee jala deemtee hallayyaa isa hin deemtaa. Sila garuu nuti fayyaa qaba garuu. Akkamiin uffatee akkam fayyaa qaba. Fayyaa qabdu si jabaatu fayyaa qaba.